guddaadha. Inni gidduu keenya jiru, inni waaqeffamaa jiru Yesuus guddaadha. Kallattii kamiinuu waaqeffamaa Waaqayyo ammoo yerootti walaloodha waaqeffamuun ta'a. Mata duree walaloo koo inni cufame banamuu isaanii. Utuu Waaqayyoon qabduu abdiin kee akkamittiin gadi dhuufa? Kaabaa fi kibbaa ba'aa fi lixa ilaallanis yoo ta'e cufaa. Haala kee ilaaltee of gaafachaa kan jirtu akkasiin amma yoomittan itti fufa? Jettee dhiphachaa kan jirtu cufaan kee hin banama. Kanaa booddee Waaqayyotu siif ka'ee bo'aan jiraattu galgalaaf ganama isa dubbateef Waaqayyo nama nama. Arraabduu kanaa imalee booriin ifaa jijjiiramnee godhachuuf jirra bifaa. Egaa Oromoota wajjin hin qabnu yeroo jebboo gooftaatu fudhatee ol ba'e qooda keenya jebboo. Kanaa booddee of dandeenyee jiraan harkattoota hin taanu akka eebboo. Wallaan si marsee hidhii xuuxuu yoo siif ta'u sooraa halluun bultoo keetii daalachaa yoo sitti galu booraa yoo sitti fakkaatu booraa haala kee ilaaltee abjuu keetiif hin qabaatiin dhabummaa boor guyyaa biraatii harri kee iftaan irratti hin qabu abbummaa utuma gurgurtuu jireenya kee irraa deemuu didus funaaniini obsi abjuu keef dafqa cobsi malee raammoo funaaniini qilleensi ati argitu kun cabbiidha dhabuuf jirta boori kutataan abdii soorrata abjuu keetti amanii isaan koori dukkanni waarii sirra dhiiratus ganamni akka jiru beeki. Biiftuun barii addunyaa jireenyaatti waamuuf jirti obsaan eegi. Waan darbuuf jettee gola gungummii seenini ce'uuf ammayyuu carraa qabdaa sodaaf harka hin kennini. Qilleensi abaqii malee callaa baatee hin ka'u. Galaanni hantuuta liqimsees arraba goroonyoon rayyaa'u. Gowwaan utuu qilleensa hariyyuu kufee caba. Dhugaan jiru garuu wanti hundumtuu daangaa qaba. Bosoqqeen bifaan furdatus keessi isaa uffaadha. Hunduu dabeessa goonni du'an sodaanne uumaa qofaadha. Eenyuyyuu korma gabaabaa asii jechuun danda'u wameessaa. Waaqni nuti amananne goota malee miti hin dabeessa. Utuu raammoon jiru, utuu soogiddi jiru, raammoon foon hin ajjeesu. Ooluu keenyaaf sababni biraan hin jiru Yesuustuu gara keenya ta'e goota du'a ajjeesu. Goota gootummaan irra hin darbine goota jabarbadaa dachirra samiirra silaaleen argine akka isaa isin yoo argitan barbaada Yesuus goota goota waa'ee koffannoo irratti dhiige Yesuus goota goota awwaalaan awwaala dhiige Yesuus goota goota cubbuu koof jedhee gooftummaa isaa dhiise Yesuus goota goota dhiiga isaa qulqulluu dachii keenya jiise Yesuus goota warra hidhaa diinaatiin qabamaniif maqaa isaatu qorichaa nuti barbaannu qabalaa Yesuus qofaa isaa mootiidha kuni qabutti dabala. Inni dhugumaa waaqa karaarraan caraan nun arreedu Yesuus qofaadha goota gootummaan irraa bareedu. Goota dhalatee garaa mootii raasu awwaallaan garaan lafaa naasu guddisee yoo jeje garaan koo hin qabu naasu. Waa'ee guddummaa isaa kana nan callisa jennaan na dide dubbadhu naan jedha onnee koo qaqidee dubbadheen fixu gochaa kee guyyaa balkanii waan hin jedhu qabu siif haa ta'u galanii waliigallee si eebbisaa jira beekaa wallaalaanii nan jedhatti dabalee siif haa ta'u galanii. Dabalee yoon si eebbise maaltu na ittisaa dhaabuu fi diiguunoo kan keetti hundisa saayinsistoonni fi beektonni biiftuu gaditti beekumsi isaanii dhoksaa mootummaa kee qoratanii bira hin ga'ani. Kanaaf namni qamalee irraa dhufe kan isaan jedhani waa'ee kee beektotaaf gaaffiidha gaaffii yoomuu baramne qubeef lakkoofsaan kan biran ga'amne waaqa akka kee barbaannee dhabnee dhiisne waa'ee kee qoratee har'a sayyuun biran geenye gaafan taa'etti yaadu waanta ta'umte naannoo torba keessaa dachiisii sadeeffaa gootee saba akkana baay'ee tokkorra jiraatu foote lafa uumte kan ammoo bifaaf maqaa garaagaraa moggaastee isa kaan bal'istee dirree gootee isa kaan dhiitessitee gaara gootee maaltu si danda'a duutees du'a moote. Fagoodha yaada namaatti beekan akka keessin argamne hanga har'aatti adaraanu yaadadhu kaa guyyaa dhumaa sanatti akkuma dubbatte sagalee kee Yohaannis 14 keessatti karaa koyootee malee eenyuyyuu dhufuu hin danda'u gara abbaatti jettee dubbatteetta nu dagatiin kaatu. Ol adeemaan keenya guddateen godhatu addaa rafee ka'ee gurri keenya kan inni dhaga'u gadda walgadhiisaadha jireenyi keenya akka dhangaa jira karaa tokko yoo tolu lamatu bada karaa biraa deemnee faana iskachuuf miilli keenya nutti ulfaata akka botti boo'icharraan kan ka'eeji keenya laaluu dadhabe fagootti gaddi irratti gaddatu nutti hidhama gaafa rafnee kaanu miidhama keenya arguuf ija mirmirsa firri kalee nutti aanu akka nuyi humna hin godhamne mogolee nu dhaanu beekaan keenya horiidhaan bitama akka konkolaataa
yoo jennu didee miilli keenya konkolaataa warri kolfi keenya gaddisiisee gaddi keenya gammachiisu waaqni hin tura malee isaanii hin dhiisu kaayyoo uumamtee nama kaayyoo ta'e kaayyoo uumamtee nama kaayyoo ta'e lafa kaayyoo kee ga'uudhaaf waan hundumaa ibsaan dandeenye kaayyoon qabdu taanaan waaqaaf miti seexanaaf hin taatu guddina miti saree duqqosiisii nyaattu hin guddattu taanaan ofumaa kaattaa utuun jaallatii qocara addunyaa taata afurri qulqulluun gara fuulduraatti malee iddoo tokko si qorophisiisu afurichaaf iddoo kenni galmi si darbisiinaa kan addunyaa garramsiisu wajjin hin taa'in hanga dandeessu waldaa keessaa baasi ilmi yoo si duukarra teesse dhiiga dibata kee tuutte akka ritu silmi karaa nati irra darbite fooliin isaa Yesuus jechuu qaba malee gollaa jechuun qaba akka machooftu gaafa gaba yaadu kuukuu Tuuko har'a kan facaasti boorsii kan hammatu dhugaadha garaa waaqa gammachiifnaan garaan kee gubatu. Yoo jilba kadhataa qabaatte ulfi cubbuu lafatti geesse hin gatata. Barsiisi garaa kee galataa afaan kee kadhata. Jilbat kakuu dhalchee, jilbat kakuu guddisee, jilbat kakuu nama nyaachisa. Yoo dandeesse kadhu malee ta'in gowwaa callisa. Burqituun Yesuus hin beekne bona miti gannoo bu'a. Beekaa waa'een Yesuusaaf galee qofaaf miti wangeelaaf du'a. Bookisa kormoo yoo argite namicha uffatii nama Yesuusiin mormu jechi ormootaa yoo sammuu kee lixeeyyuu fuulli kee qal'atee bishaan buccullee tokko yoo fixeeyyuu inni teellaa kee dhufee har'ayyuu si giteeyyuu waan nyaattu dhabdee huqqattusi nyaattee dadhabdee garbaastee gattusi uffatii seenaa kee galmee addunyaa irratti hin kaasu yookiin umurii waaqayyo siif murteesse hin gabaabsu yeroo barri kee darbe akkas hin gaabbisiifne aduu jalatti seenaa galmeessuuf immoo hunda dursa ofitti murteessi akka biyyoo irraa dhufteetti biyyootti deebi'uun barbaadini akka naachaa naannoo tokko utaaluu yaadini goota ta'e akka Yesuus jabina sagalee moo'ichaadhaa dhaga'amu yoos mul'anni kee bara malee karaatti hin gaaga'amu. Sammuu kee keessaa mul'ata xiqqoo hir'isi hin danda'ama culullee tuffadhu akka ijoo biraa barrisi. Dhaamsan isiniif dhaamu barattoonni haaraa jireenyi dhibbiin fakkaata kan amma yoomeef haaraa. Sinin jechuu danda'u baay'een isaanii faara kanan dhaga'ini waan dhufteefi beeki kaayyoo kee xumuruuf abdii kee isaaniiti. Garaaf mo'amuu irra gabaaf mo'amuu wayya jedhee barreessaan kitaabaa Galaanaa Guddataa utuun dubbadhe baay'ee isaan qaba maal godhu jaraan yeroo naan qata wanna dhaggeeffatan galata.